Kakuun namicha kakuun naa fuudheetiin mana kootti doggi nu geesse sanii. Kiis farasii akka godhannu ka barbaannu kiisingi. Kissing, natural kissing. Faransi kiss jedhama. Faransi kiss. Say say with me. Faransi kiss. Istaayilii Faransaatiin jechuudha. Bakka argatteerta. Khalaas bakka. Paarisiin gubbaa wal barna. Ka akka korbeessa re'ee ari'aa jirutti akkasitti suura sanii miti. Laa laa sanii miti, sun jireenya kiyya balleessite. Yorga sanii anuyyuu takka kissingii walitti hin deebine. Uummata hiriin kun. Uummata abaarsa qabu, uummata hidhiin isaa abaarsa qabdu walitti dhufe yaasa. Wayini haadha baate. Wayini bareedduu tiyya. Amma kaayilti isaa miira keessa coloqa jechuun. Ka jedhu. Akka gaafa jarri jedhuun gattirraa riskiin itti akkasi diddira. Fayyaa qabdaa. Bar uummata hongeen itti buutetti dhufe, bar uummata hongeen itti buute maal dhungannu jedhe dhufe. Maali quba qaba miskiini ganda. Na waraabessa guyyaan deemu jarri. Uummata laal hiyyummaan hongeen itti buute waa meeqaan as keessatti mataan isaanii hiikkatee hin jedhe as keessatti aniin tiyya laal. Oo'ituun tun akka ruuza keessaa baheen achiin dhufeetiin jedhe nagaa kiyyaan dhufnee walirra buune. Wayinee. Ati garuu fayyadu. Obsa qabda, dhugaa sitti hanga ammaattu achi taa'uu geetu. Bar amma takkitti isii bar gizee karaa irratti argee, gizee amma jarri gubbaa gad dhufte, Abdii Muktaar faa jechuudha, ka bakka nama dhungatanuu hin beekne funyaan na dhungatee maqaa na balleesse san. Ayyee. Maal godha beektaa? Yeroo jara argeetiin jedhi gizee akkana jarri gubbaadhaa gadi qajeelte aniin tiyaan karaa gadhiise. Karaa kana laal hin jiraa miti, jarri gubbaa gad dhufnaan karaa gadhiise. Yaala baransaa kana barratti ta baratte. Miskiin nani bara ummata hiyyummaa mataa nyaattee waa takka hin jiraa miti, asitti jireenyi rifuujii kun mataa nyaattee irra laallamu. Keeriin qabdu garuu yoo urgasanii keeriin damoosni Ameerikaaf kanaa darannaa yaa'uun irraa dhaabate. Namoonni Ameerikaa. Wallahi, diasporaan yeroo hundaa haadha faate, "How are you? Haadha faate, how old are you? I am support you, don't worry. Every time I am si waliin jiraachuu" naan jedhu kun. Anamma assalaamu alaikum jedheen torbaanitti deebisee waalaikum salaam naan jedhu. Wallahi. Badeeka. Mucaa kichuudha. Faransaayii tana fa'a irra nama meeqa janaa jala seeta, Jaarmanii tanarraa akkasi. Amma maaltu jira, maaltu jira? Galgalli isaanii haa qorru jechuuf abaarsa galgala hangoo qorru. Wallaahi. Galgala kiyya. Kan maaliif maaliif? Yaa Rabbi. Waa'ee garaa qabda. Wallaahi. Nama taatan isin. Daa'ima jira namni. Bar sadaqaan waamanii mana Mubaarak Musammaati affeerradhanii re'ee wayii qalanii na waamanii, an maali re'ee san irratti. Re'ee san irratti. Adaa jara re'ee ettees waamtee si kadhatte mannaan. Maal qaltan jennaan re'ee qalle naan jedhan. Allah Allah Allah. Miskiina. Miskiina baraniin tun cubbuudha bar. Amma namni kana booda kaayiroo dhufu anarraan laalee baruu qaban jedhee yaada. I think narraan baruu qaba. Si haa dubbisan. Wallaahi keessaan si dubbisuu qaban osoo hin dhufin dura. Anarraan baruu qaban, kaayiroo maal akka taate namni kana booda kaayiroo dhufu I think narraan baruu qaban jedhee yaada. Ati kin jaalala yoom beekta qoy onneen tante jaalalaaf qophooftee amma ready taate you are ready is love. Yeah, I'm ready for you. Maashaallah raachaan kun sila hidhii tana marfee waraana maaliif hidhii akkana gugurdise inni maaliif inni guddifte akkanatti qoy. Maaltu tuudate? Ibsi Suuraa shaakala. kana hidhii kana hidhii kana hidhii kana yayyabba marfee waraannate. Arafaatee Ati jammara. maaliif yeroo hunda utaaltee hiikoo laalta haadha faate? Yeroo hunda hin feera. Utaaltee Raajii hiikoo laalta. Maalidha? siif makii adda baase wallaahi silaa yoo tana osuma karaa cuftu laal ka injiraa miti ilaal. Hidhatama gandaatis si ajjeesa milisha maka dheengadda namittiin aggaaroo nyaattee santu si ajjeesa. Osuma kee waliin jiraatte wallaahi si dhumatte. Akkam. Asiin biyya sigiidanii haa ta'u asii. Waa takka laal wanna takka laal guyyaa hundaa laal ka irra marsi irra bubuqqisi irra caccabsi ati halkan sa'a 8 taanaan karaa cufuudha karaa Adaamaa cuf karaa Wallaggaa cuf karaa Shawaa cuf ati karaa ma cufta idimee likkii kee. Boskii galatoo. Waa girgirrii kaafatan maqan. So, Qarbii tanteera margi margi. ሰላም ነው ራቼ። እንደምን ነህ? እንደ ሰላም ነህ? ዌልካም Iskaatni. Arafaatee waan ta'u. Arafaatee. ወዬ ሰላም ነው። Haadha faate haasofsiisni. An dhiira diimtuu an dhiira dhiiruma diimtuu na jaallata ofii garuu dhiira diimtuu irra carraan qaba wallaahi maal akka ta'e hin beekan. Kana laal tureeti silaa bakka inni dhiise inni diimaa miti kuno. Laa hidhii hidhii tan orga marfee waraannatee keeriin qabu ani hin argitu. Hidhii isaatiif fuulli isaa wal fakkaataa laalmee raachuu. Raachuu gin waayee. Doktor. Doktor Naafiyaa bira oola jedhaa biyya Arafaatee. Abbaa giddii bira dhaqe samoona samoona abbaa giddii bira dhaqe duuba. Abbaan giddii waa hedduu fide. Waan nu keessa jiru kuma. ታፕ ታፕ አድርጉ። ሌትስ ጎ።